Akkas jedha: "Dammaqii yaa Tsiyoon, humna godhadhuuti ka'i. Yaa Yerusaalem, mandaraa qulqulluu nana ka'i, uffata miidhagina keetiis uffadhu. Si'achi warri dhaqna hin qabatin, warri xuraa'oonis matumaa si keessa hin lixani. Yaa intala Tsiyoon ishee booji'amte, hidhaan morma kee irraa hiikameera. Yaa Yerusaalem, awwaara kee urgufi, ka'ii taa'i." Maaliif akka kaanu, yoom akka kaanu, maaliin akka kaanu immoo Hafuurri Qulqulluun sinii ibsa. Isaayyaas raajicha boqonnaa 52 lakkoofsa 1 kaasee hanga 2ttan dubbise. Mata dureen koo ka'uu yookiin ka'i. Isaayyaas kana keessatti Waaqayyo gooftaan maccaa raajii guddaa tokko dubbate. Isaayyaas raajii kana gaafa dubbatu warra Tsiyoonitti dubbate, warra Yerusaalemitti dubbate. Tsiyooniif Yerusaalem warra abdii kutatanii turaniif, warra awwaara rakkinaa keessa gangalatan, ka'uun kan itti ulfaate, jijjiiramni kan itti ulfaate, nama ta'uun kan itti ulfaate, guddinni kan itti ulfaate, ba'uun kan itti ulfaate, bara gadheef yeroo gadhee keessa yeroo isaan awwaara rakkinaa uffatanii yeroo raajichi ergaa kana dubbatu ilaalla. Macaafi Qulqulluun kan biyya tokkoo kan inni haasa'uuf, ergichi biyya hundumaa waan ilaallatuuf, biyya kanarrattis ka'uun hin ta'a. Ameen. Amma dandeessanitti fudhadhaa. Akka isin wangeela hin fudhanne, wangeela hin dhageesse kan isin dichisiisu yookiin hin ta'u kun dhiisi kan siniin jedha yoo ta'e, amma dandeessu ittiin mormii kottu malee daguugamteetti hin galiin. Maaliif jennaan, as ta'e baas numatu caala. Foon keenya biyya lafaa seexana isa wangeela jibbisiisu numa warra wangeelaatu caala. Mee hin caalla jedhaa dubbadha. Kanaaf akkas jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa: warra Tsiyoonii humna dhabanii, gaafa isaan abdii dhabanii gara itti goran wallaalanii taa'an ilaala. Jarri kun hojjechuu yaadu garuu hin danda'an. Maaliif jennaan, humna dhabaniiru. Ka'uu barbaadu garuu hin danda'an. Ba'uu barbaadu garuu hin danda'an. Step iin guddina isaanii fuulduradha kan isaan ilaalan. Wanti dudduubatti harkisu immoo baay'eedha. Addunyaa kanarraa kan nama dadhabsiisu baay'eedha. Kan nama jabeessu muraasa. Namoonni baay'een ka'uu barbaadu garuu hin danda'an. Humna dhabu. Jijjiiramuu dadhabu. Ba'uu dadhabu. Waaqayyo raajii kana gaafa dubbate warra kufte kanatti dubbate. Yaadi isaanii kufe, amantiin isaanii kufe, jireenyi isaanii kufe, ka'uu warra dadhaban. Mana kee keessatti Waaqayyo, waldaa isaa keessatti Waaqayyo, tajaajila ati qabdu keessatti Waaqayyo kaatee akka ati deemtu barbaada. Akka ati nama taatu, akka ati boojiitu, akka ati darbitu, yoomiyyuu Waaqayyo akka ati caaltu barbaada. Isa si caale, isa gad si qabe, darba kan si dhowwe akka ati caaltu barbaada. Seexanni garuu kana hin barbaadu. Addunyaa kanarraa seexanni nama Kiristoosiin qabu hin jaallattu. Maaliif jennaan, Kiristoos mo'ataadha. Nus mo'attoota. Warra mo'atan kana hin jaallatu. Xumura isaa beeka seexan. Maal akka ta'uuf jedhu beeka seexan. Atis maal akka taatu beeka seexan. Waaqayyo raajii kana gaafa dubbate bara fidee dubbate. Eenyuuf? Warra Tsiyooniif. Bara fidee, yeroo ka'u fidee, yeroo ba'u fidee, yeroo jijjiiramu fidee, yeroo caalanii argamuuf harka irratti baadhatee dhufee irra dhaabbatee tanas jedheen. Kan Waaqayyo har'a akka isin jechaa jiruuf bara sii fidee jira. Yeroo sii fidee jira. Eebba sii fidee jira. Nagaa sii fidee jira. Kaatee akka ati fudhattu barbaada. Dibata sii fidee jira. Kaatee akka ati fudhattu barbaada. Yeroo sii fidee jira. Kaatee akka ati hojjettu barbaada. Calmadee kayen jedhu Waaqayyo. Tarii nama dadhabee jira. Tu deemu, tu hojjetu. Tarii nama abdii dhabee jira. Fira laalee, nama laalee. Ergaan qabaa. Warri samii ilaaltan, warri isa ilaaltan, yeroon ka'uu keessani. Keessani. Keessan. ብያለሁ የእናንተ ነው መነሳት። ሃሌሉያ። Mee kan jedhime yeroon ka'uu kan kooti jedha hayyaate. Waa wal saamaa haasaa wal saamaati. Diina ciigaasisaati, diina ceephaasisaa, leeyyaasisaa haasaa gaafa haasoftan. Diina leeyyaan haasa'inaa. Dubbisin dubbattan seexana kee leeyyaasisu. Nama si bira jiruuni leeyyaan haasa'ini, leeyyaasisaa haasa'i dhimme. Haleluuyaa! Ka'uu dandeessaa? Ka'uu dandeessaa? Mee warri ka'uu barbaaddan. Haleluuyaa! Baranni yerooti kaatu waan si dhufeef harki gara kee dhufe si kaaseera lafa. Mee na kaaseera lafaadha ayyaati. Lafaa ka'een itti fufeedha mee ayyaati. Haleluuyaa! Yesus gooftaadha. Sagalee Waaqayyoo yeroo dubbatu Isaayyaas kana keessatti warri Tsiyoon akka kaan barbaada. Boo'icha dhiisanii, gadadoo dhiisanii, rakkina dhiisanii, iddoo kaleessaa gangalachuu dhiisanii, nama kan biraa ta'anii, jijjiiramanii, yaadaan, amantiin, hojiin, jireenyaan geeddaramanii akka kaan barbaada. Arras Waaqayyo akka ati kaatu barbaada. Akka ati jijjiiramtu, akka ati nama taatu, akka ati cabsitee baatu, akka ati dhiibbaa'utu barbaada. Kanaaf Waaqayyo ka'umsa kee filateera. Aha. Waaqayyo ka'umsa kee barbaadeera. Wuu! Ameen jedhaa dabalaati. Waaqayyo akka ati kaatu barbaadeera. Maal akkasiin hojjechuu barbaade garuu hin beeku, ግን ati ka'uu duwwaadhaam. Ameen, ameen. Ameen, ameen. Haleluuyaa. Ka'uu akkamittiin kaana? Isa duraa dhugaadhaan ka'u. Yohannis 4:23-24, 1ffaa Ximitiyoos 2-7. Dhugaadhaan ka'u, dhugaadhaaf ka'u. Dhugaadhaan dibamanii, dhugaadhaan hojjetanii, dhugaadhaan jijjiiramanii, dhugaadhaan ka'u, hidhatanii ka'u, wangeela lallabuuf ka'u, bara Waaqayyo namaa fide keessatti ka'u. Kun yeroodha. Kun yeroo miti utuu hin jedhin hojjechuudhaaf ka'u. Tsiyoon kanatti gaafa dubbatu, yaa Tsiyoon ka'i, hidhaan morma keerraa maal ta'eera? Citeera. Yaa Tsiyoon ka'i, hawwaaris irraa maal ta'eera? Urgufameera. Namoota baay'ee gamadatu irra jira. Gamada rakkinaa, kiyyoo rakkinaa, kiyyoo seexanaa, kiyyoo namaa, kiyyoo hamaatu hidhee jira. Argeera Waaqayyo kana. Mana keetti isa si hidhe Waaqayyo argeera. Karaa jiraattu, bakka jiraattu, iddoo dhattu, hojjettutti waan si hidhe Waaqayyo argeera. Akka jedhe Waaqayyo, nan kutaa akka isin jedhe. Waaqayyo akka ati kaatu kan inni barbaadeef isa si hudhe, isa si qabe, akkan hojjenne, kan jijjiiramne, kan amantaan, kan dallabdee fiixaan hin baafne hidhee biyya tokko, safara tokko, mandara tokko, naannoo tokko gidduu akka ati jiraattu mana hidhaasaa kan si gashatti Waaqayyo ergaa fideera. Gadhiisii jedhaanii jira. Eenyu ka'uu qaba ree? Mee anatu ka'uu qaba jedhaa. Ameen, haleluuyaa. Waaqayyo jara kanatti gaafa dubbatee ka'i kan inni jedheefi sagalee dhaga'achuma teessii fakkaata. Amantiidhaan hin kaane, yaadaan hin kaane, sagaleen irra jira. Namoonni tokko tokko sagalee qabu garuu ka'uu hin barbaadan. Tajaajiluudhaaf waamicha qabu garuu tajaajiluu hin barbaadan. Mee yoom tajaajilu jarri kun? Eebba kee tursee yerooti dulloomtutti kan si geessu hambisee ammuma sii fideera. Yeroo amma kaa yeroo ittiin hojjechuu qabdu. Yaa dulloomtu qabanii si geessu moo eebba qabdee namaa geessita? Gaafa dulloomtu gototanii mana asii baasu moo eebba gotottee mana baaftee geessita? Mee ammas nan eebbisa isiniin harkeessa darbuudha. Calluma dheen dubbadhu an. Waaqayyo arraba korra waan ba'u madoosha ibiddaa waan godheedhaa fi inuma cabsa sirraa. Akkan jedhe na dhagaartu walii gallaayi. Waan eebba kee tursiisee yerooti dulloomtutti si jalaa geessu. Ba Yesuus rukutee amma eebba kee si fideera. Amma ka yeroon hojii yeroo amma humna qabdu. Amanteettaayi? Dhugaa Waaqayyooti, daqiiqaa kana kaasee eebbi namoota baay'ee umurii dulloomaatti achi jalaa siqe as siqaaf. Siqeera, as ajajeera. Ati ka'i malee. Sosocho'iti nan ka'a barana jedhi meeta. Waaqayyo barana nama dhugaadhaan ka'u barbaada. Ameen. Nama dhugaadhaan ka'u barbaada. Waaqayyo barana sobduun barbaadu, hattuun barbaadu, haca barbaariin barbaadu, olii gadhooftuun barbaadu, foon see duwwaaf kan jiraattuun barbaadu. Waaqayyo warra dhugaa labsan barbaada barana. Yoo hojjetan, yoo deeman, yoo ta'an warra dhugaa barbaada. Ganda keessan labinaa, foon keessaniif jecha jireenya keessan hin gadhiisinaa, foon keessaniif jecha hin hojjetan iyyuu hin dhufaati. Ani garuu nan dubbadha, dhugaadhaan ka'i, dhugaadhaan si barbaaddeeti. Ameen, haleluuyaa. Yesus gooftaadha. Waaqayyo bara kana keessa eenyuun barbaada jettan, warra dhugaadhaan ka'an barbaada. Waaqayyo akka nuyi calmannee nama harka reebnu miti kan inni barbaadu. Inni harka reebu nu wajjin, nama wajjin. Inni nama harka reebuuf qaba. Nama qaba Waaqayyo. Inni eenyu na ta'u? Siin haa ta'u. Abeet. Waaqayyo siif harkaa reebuu nama sirrii siin jedhe. Abeet. Daqiiqaa kanaa kaasee eebba mana keetti naannesseera. Ameen, haleluuyaa. Yesus gooftaadha. Waaqayyo akkati kaatu barbaada. Bara 2014 dhiisteetta ka'u. Bara 2015tti immoo si ta'uu qaba namni ka'u. Nama simbira jirutti bu'aati bara 2015 amantiidhaan, tajaajilaan, ikoonomiidhaan, hiyyeessa gargaaruudhaan kan ka'u jedhiin. Anaaf si. Anaaf si. Amantaniittu chaappaa abiddaa isinii chaappesseera. Namni ka'u hin beekama. Lolatutti baay'ata nama ka'u. Xilfiitutti baay'ata. Akka inni karaa hin deemne hin bititteessu. Namichi sirrii miti lafuma kaanii corgoggee godhu. የሚገርም ነው። Nama ka'utti duula baay'ata. Nama jijjiiramutti duula baay'ata. Nama hin jijjiiramne maaltu lola maal? Nama karaarra taa'u eenyuun lola? Akka ati bira darba nama hundumtuu dhiisee. Nama karaarra deemu garuu hin gafattara. Maaliif jennaan deemsa irratti walitti bu'an waan ta'eedhaaf. Namoonni lolli isinitti baay'ataa jiru. Gammadaa. Baratu kan keessan. Warra miidhamaa, warra dhiibamaa jiraniif yeroon ka'uu ga'eera. Yeroon ol ka'anii hoogganuu, yeroon ol ka'anii bitu, yeroon ol ka'anii dhugaadhaan lallabuu, yeroon ol ka'anii dhugaadhaan deemuu. Ka'a warra abdii kutattanii teessan, ka'a gamadiin cita, rakkinni cita. Ka'a warri fira dhabdan, ka'a. Gaafa sarara abdii eeddee dhabdu abdii kan kutattee sichi nama ta'u kan hin jette jireenyi kee samii jira. Isa gototee sirratti fideer. Socho'i kan koo dhufaa jira jedhi dabaliiti. Isa na darbe biran darba jedhime. Ameen haleluuyaa. Abdii kutattanii bu'aa kan turtan, abdii kutattanii bu'aa kan jirtan, sichi naman ta'u, sichi hin ka'u, sichi jijjiiramu, du'eera, badeera kan jettan, ani kanan nageenya kanan naga'etuuti kaatuuti. Kanan naga'etuuti jijjiiramtuuti. Kanan naga'etuuti nama guddaa taatuuti. Kanan naga'e balbala cufamaatu giraadii banteetuuti itti galtuuti. Kanan naga'e. እኔ የሰማሁ እንደዚህ ነው። Balbala cufamaa ofii keetti kaffat goote kan jedhu. Harka kee kan godhi banameera jedhi ati. Tokko. Lama. Way banameera. Lafaniiti banameera. Come on banameera. ትነሳለህ ዘንድሮ sosocho'i anatu ka'a jedhimeet. Baadiyyaatti bu'aa akka jirtan kaa dibata keessa fudhadhaati. Jaarsoliif inni dibata paastariif inni isa jedhiini. Ka'i fudhadhuu bayi. Ka'i fudhadhuu deemi. Ibsaan wangeelaa namni dhaamsuu danda'u. Ibsaan wangeelaa mana keetti boba'uu jalqaba. Hin boba'a abiddi hin boba'a. Ergaa fideera. Qabsiistee ka'e hin dhaamu abiddi kee. Jechaan hin dhaamu. Seexanaan hin dhaamu. Summiidhaan hin dhaamu. Bofaan hin dhaamu. Digimtiin hin dhaamu. Duula namaatiin hin dhaamu. ያው የበለጠ የባሰ ሃሌሉያ boba'a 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 ያው ergaan qaba ammati control gootutti abiddichi hin boba'a. Rassa goke ameen jedhime. Waay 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 ammati control gootutti ammati jilba kee gadi gootutti ammati hooggantutti abiddi si keessa jiru yeelefaaya boba'aa deema boba'aa deema itti tuttuqadhu qabsiifadhu ati tambarkakki abidda waami boba'aa deema boba'aa deema bara heeyyee raasa raasime harka kee asis darbadhume jedhe asis darb abiddi kun jedhime boba'eera jedhe. Mee warri baadiyyaa turtan xomboora akkamitti bobeeffattu? Ganaatti jettanii ittuu xomboora akkamitti bobeessitu? Akkas maaltu bobeessa? Qilleensuma isa sila dhaamse bobeessa lafa. Qilleensi si dhaamse si bobeessa bara. Hin dhageenye hin dhageenye hin dhageenye hin dhageenye hin dhageenye. Qilleensi eebba keeraas, qilleensi mul'ata keeraas, qilleensi dibata keeraas bara ammoo si bobeessa. Si bobeessa. Haleluuyaa! Hey! Yesus gooftaadha. Ameen haleluuyaa. Ati duwwaan kai. Hidhadhu kai. Qophaa'i kai. Dhugaadhaaf kai. Dhugaa dubbachuu barbaadi. Sobatti hin makin. Dhugaa jiraachuu barbaadi. Kai. Dhugaa duwwaa barbaadi. Kai. Waan darbuuf waliin hin makin. Kai dhugaa duwwaa barbaadi. Dhugaan hin bobaati. Ameen haleluuyaa. Dhugaan hin bobaati. Waaqayyo akka ati kaatu barbaada. Kanaaf warra Tsiyooniin awwaara kee maal godhi kayyedha. Urgufadhu ka'iti maal ta'edha? Taayyedha. Akka kaleessaa namni daaraa siin jechuu hin danda'u jedhe. Akka kaleessaa maqaa kee nan geeddara ganama kana. Namoonni iddoo kana jirtan inni Tsiyoon irratti dubbatame sirratti dubbatamu. Akka kaleessaa namni gaddeebitu waan gatii hin qabne siin jechuu hin danda'u. Maal malee ati geeddaramtee kaata. Ameen haleluuyaa. Namoota baay'ee dibataan kaatu. Ka'uu qabdu. Hin taa'inaa dhugaadhaan kaa'a. Namoonni tokko tokko akka jedhu attamittan kaa bara sobii baay'ate akkamittan tajaajilaa jedhu. Amma gara wangeelaatti deebi'u bara sobii tajaajila baay'ate ani akkamitti akka jedhu isaaniif hin dhiisa. Bara dhugaan dhufu lallabadha. Bara dhugaan dhufu immoo hin duutati. Hin duuta. Baruma sobii wal makuu kana keessa dhugaa keetti cabsi. Kaatee deemuu barbaannaan gad darbatamuun kee gofirra gattaa'uun kee dirqama. Maaliif jennaan gaafa ofirra teessuu akeeka isaa karoora isaa eessa akka geessuuf pilaanii isaa erga xumurtee booda. Humna godhattee kaata. Idda tokko koo xiyya tokko kan tokkosan yoo baay'ee harkisan eessa ga'a? Fagoo ga'a. Eessatti yoo baay'ee harkisan? Ilaa, akkan jedhe, xiyya tokko yoo tokkosuu barbaaddan fuulduratti dhiibdu moo dudduubatti harkiftu? Namoonni baay'een baay'ee dudduubatti gaffaamu. Baay'isanii amma allayyaa du'aatti gaffaamu. Maaliif jennaan, jarri kun humna guddaadhaan tokkaanii darbuudhaafi. Amma mee rakkinni kan sitti ejjetee dudduubatti achi si dhiibuuf. Katin dabar humna godhate kan dudduubatti si gaffamu mee likki gaafa si dhukaatu meeti ba'aande si'a sadi ameen jedhe calluma diiti. Come on, amen. Waya! Argame abbe, nama dhuka'utu jira. Fayyaadhaati. Nama dhuka'utu jira. Na tazagaajji gaafa jedhan ofirra. Tokko gaafa jedhan lama, gaafa jedhan giddu galeessa. Sadii gaafa jedhan. Namoonni tokko tokko dibata gatu, maallaa godhe. Abaliyyuu tajaajilee hin baane. Abayyuu hin kufe. Abaliyyuu hin dadhabe. Kunoo hin geeddaramneen. Biyyi lafaaf jireenya hafuuraa tokko miti. Addunyaan hafuuraaf addunyaan lafaa tokko miti. አንድ አይደለም። Wudiddiriin addunyaa hafuuraa wudiddirii samiiti. Wudiddiriin addunyaa lafaa garuu wudiddirii lafarraati. Wudiddirii lafarraati. Macaafni Qulqulluun akkas jedha. Wanta foon cimsu hojjechuun yeroo muraasaaf nama gargaara. Wanta hafuura cimsu hojjechuun garuu yeroo jiraatan yeroo dheeraadhaaf nama gargaara. Nuyi kan jiraannu jireenya hafuuraa keessatti moonee jiraanna. Namoota tokko tokko waldaan jaallattan wacuma ishee jibbinaatti. Maraatuun dhuftee manatti sirraa iyyituure, hoteela yoo dhattee lafa sirbaatii nyaata nyaata kee nyaachaa dhaggeeffatta waca. Magaalaa kana keessa deemtu nama baay'eetu gabaa keessa sirraa wacaa oola. Isa yoon jibbinee kan keenya jibbitaa? Kaatti fufaa, kaa lallabaa, kaa dibata keessan bobeessaa, jawwee adabaa, budaa adabaa, digimtii adabaa, dibanni isiniif dabalamuuti. Dibanni isiniif dabalamuuti. Namoota tokko tokko gaafa tamacha'uu diduu hin tajaajilan. Gaafa birrii dhibanii kiisii duwwaa ta'an hin tajaajilan. Gaafa quufan immoo tajaajiluu barbaadu. Yeroo sana immoo dibanni hin jiru. Yallam. Waaqayyo duwwaa irratti yoo amanamte guutuurra si dhaaba. Hin dhaga'amu. Rakkina jibu namni tokko bashannanaa tajaajiluun hin jiru joo. Kan itti bashannantu addunyaa foonii osoo hin ta'in addunyaa hafuuraati. Kan isin bashannantan baadiyyaatti, magaalaatti, kaaffaatti miti, addunyaa hafuuraatti control. Harka kee mirgaa ol fuudhi, barana nan geeddaramaa. Kaa lallabaa wangeela karaa naabinaa dabarsaa dhalootaatti yooti dhiifte mucaan kenniifti. Mucaan mucaa kenniis, mucaan mucaa mucaa keetillee niifti. Akka jechuudhaati maalidha? Gufuu wangeelaati. Yooti itti fufte mucaan keetti fufa. Mucaan mucaa keetti fufa. Dhalootaa dhalootaatti, biyyaa biyyaan. Wuu! Ati kan dhiiftu nama baay'eetti gufuu taata. Yoo Waaqayyo bara sii dabarsuu baate lallabamu wangeel. Yoo Waaqayyo si sooromsuu baate lallabamu wangeel. Yoo Waaqayyo biyya sitti geeddaruu baate lallabu wangeel. Wangeella kan lallabnu biyyaa biyyatti dabarree duwwaadha. Magaalaa bareedduu keessa dhannee teenya duwwaadha. Idduma sitti fokkisetti abidda kana qabsiisi, inni iddoo sii filata, iddoo si kaa'u. Fagoo dhiyoo warri jirtan, baadiyyaa magaalaa, kaa lallabaa, dibata keessan kaasaa. Kaasaa, namaan dhiisinaa, kaasaa. Abalu dadhabee kufee, deemi, itti fufi ati wangeel. Nagaadhaati. Maqaan kee eenyu? Eh? Suufa, eessaa dhufte? Ammayyaarraa. Waaqayyo akkas siin jedhe. Humna sin tamajaajeesse sin irraa dha'eera siin jedhe. Ameen. Narraa dha'ameera jedhe. Narraa dha'ameera. Suufa, yeroon si ilaalu mataa kanarra sirraa natti dhadhaga'amaana. Mataa kana. Dhugaa. Gaafa si qabu mataa kee kana si joojjessa. Eh? Likkum. Qolee kee akkas si qaqa, akkas. Akkas akkas si qaba, akkatti ganama ganama sochoone akkas si godha. Likkum. Akkati nama hin taane moorri sirratti godhametu jira. Akkati hin jijjiiramne. Paralyzed taate akkati manatti haftu hojjettee, akkati nama hin taane, akkati hin geeddaramne hafuura si godhetu jira. Maatii kee illee haguugee jira. Gaddaan boo'ichaan maatii keessan kafanee jira. Likkum. Waaqayyo ganama kana jalaan sin baasa jedhee namantaa? Ee, nan amana. Atan dhufuun kee maatii keef illee eebba ta'uu dhufte. Ameen. Mi'aasa sirriitti ameen jedhi. Ameen. Waaqayyo kan naan jedhe, daqiiqaa kanaa kaasee dorgomaa jireenya keetii si biraa hambiseera naan jedhe. Ameen. Na bira hafeera jedhaa dubbadhaa ofirratti. Na bira hafeera. Kottu mees. Hafuura gadadoo, hafuura boo'ichaa, hafuura yaaddoo. Bayi! Bilisa, ol kaasi, ol kaasi. Raasi mataa kee. Kalee kee sukkuumi. Fayyeera jedhi. Fayyeera. Fayyeera jedhi. Fayyeera. Deebii galataan dhaabadhu, nagaan sii ta'eera. Ameen, haleluuyaa. Hojii Ergamootaa 3:1 namni nuu dubbisu yoo jiraate nan fudhadha. Jijjiiramtee ka'uu qabda. Maaliin? Jireenyaan, hafuuraan, karaa hundumaan jijjiiramuu qabda. Namni qaawwaa kee arguu hin qabu. Jijjiiramuu qabda. Yoo kan biraa dhibe, dibanni sirra jiru si jijjiiruu qaba. Namoonni Luqaas 15:24, lafa kuftee, lafa baddee ka'uu qabda. Ka'uu qabda. Kufeera jettee hin taa'in. Waaqayyo kufaatii keetti gammada osoo hin ta'in, ka'umsa keetti gammada. Namoonni tokko tokko erga kufanii booda Waaqayyo nan beeku jedhu. Ajandaa isaarraa hin dhabamne. Erga kuftee booda iyyuu Waaqayyo akka ati kaatu barbaada. Ameen. Mee nan ka'a jedhaa dubbadhaa ofirratti. Harka qabaati nama sin bira jiruun Waaqayyo jedhaanii. Kufaatii keetti miti kan inni gammadu. Ka'umsa keetti gammada. Yoo kaate jedhaanii, Waaqayyo si simataa jedhaanii. Yoo galte jedhaanii, mana abbaa kee keessa yoo jiraatte jedhaanii, Waaqayyo sitti gammadaa jedhaanii. Bakka kuftanii kaa maqaa Yesuusiin. Kaa jijjiiramaati. Kaa humna argadhaati. Kaa jijjiiramaati. Yaadi keessan kan kufe, amilee keessan kan kufe, maqaa Yesuusiin kaa dhaabadhaa. Ilaalchaan kaa, yaadaan kaa, amantiidhaan kaa. Ka'uu qabdu bakka jirtanii. Namoonni baay'ee ilaalchi isaanii kufanii rakkatu. Ilaalcha keen ka'uu qabda. Ilaalchi kee yoo ol ka'e, ilaalchi kee yoo ol sii ka'e, addunyaa keessa jirtu jijjiirratta jechuudha. Lafa joobirri ilaalu, cululleen ilaaluu hin dandeessu. Lafa joobirri ilaalu, allaattiin simbirroon ilaaluu hin dandeessi? Hin dandeessu. Joobirri samii ilaala. Joobirri biyya fagoo ilaala. Qochoon joobiraa dhedheeraadha. Qaroon isaas baay'ee fagoodha. Addunyaa kanarraa joobirra fakkeenya kan fudhatu Macaafa Qulqulluun, joobirri baay'ee qaroo fagoo qaba. Ilaalcha fagoo qaba. Ala warri naannoo naannoo irra qubatan, inni ol ka'a. Guutummaa samiitti asii ol fiiga. Erga hundumaa of jala gashee booda barrara. Addunyaa hafuuraa keessatti warra hafuuraa akkasi. Warra isaan rakkisu wajjin foqoqoo osoo hin ta'in, bira ol darban irra barraru. Ameen. በጌታ በኢየሱስን ganama kana hafuura sin jijjiiru kan isin irratti waameera. Humna sin waraanu isin irraa cabseera. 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 Narraa cabeera jedha. Abaarsi jedha. Dhukkubni jedha. Narraa cabeera jedha. Ameen, haleluuyaa. Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 24, namni mucaan badde sun abbaa isaa dhiisee dhaqee of gate, bakkeetti kufe. Gaaf tokko garuu yaada naanneffate, nan deebi'a jedhe, ilaalcha isaa sirreeffate. Gabaa mana abbaa koo deebi'ee tan nagaa argadhe. Abbaa kootiin lesichi mucaan ta'u haqee mucaa garba taa'aaf gaafa inni itti dhiyaatu, abbaan isaa fagootti argee, ati garba hin jenneen, ati ammayyuu mucaa koo jedheen. Ameen. Kanaafuu jennaan isa caalu kottaatti uwwisaa. Akkama yaada isaatti inni waanuma bakka urraa firfaarii nyaatee jiraachuu barbaade. Inni abbaan isaa garuu isa caalu kenneef. Mana abbaa kee keessa ilaalchi jaalalaa jiru, yoo baddee deebite araarfatte, isa caalutu si eegaa jira. Ameen, haleluuyaa. Bakka kuftanii, bakka baddanii deebi'aa galaa. Jijjiiramaa deebi'aa galaa. Diinagdeedhaan ka'a. Diinagdeedhaan ka'u. Ka'uu diinagdeedhaan ka'a. Hojjedhaati dhaqaa ka'a. Irratti Waaqa waamaa. Nama si bira jiru akkas jedhaa. Diinagdeedhaan kan itti kaatu jedhaanii. Kadhachuu duwwaadhaan miti. Hojjechuudhaan. Hojjechuu duwwaadhaan miti. Kadhachuudhaan. Kadhachuu duwwaadhaan miti. Baasuudhaan. Ilaa, ofirraa xaragiiti daana'oon sirraa ka'uuti. Ameen jedhi siyaasan. Tokko, tokko, lama. Haleluuyaa. Raasi saggoo kee, eegamaan jira, eegamaan jira. Yoo dibamee ba'a. Yoo cabsee ba'a. Yoo mataa jawweerra hojjeta. Dibeera miila kee. Dibeera ija kee. Dibeera ija kee. Dibeera, dibeera, dibeera. Yaa ba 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 ba. Come on, come on, come on. Miila kee fageessa siin jedhe. Waaqayyo miila kee fageessa siin jedhe. Miilli koon fagaata jedhe. Qabi mudhii kee. Warroota dibata sirraa hiikuuf kaan dudduuba deebiseera siin jedhe. Akka inni Waaqayyo qabaxxoon sitti dheenyu sirraa hiiku siin jedhe. Ameen, ameen. Klabriif kan Jooniseeya. Ameen. Harka gassi qabuun sirraa qaaqeen ol si qaba siin jedhe. Ameen. Andres tarkaanfadhu si'a sadii. Ba'aan jira jedhe. አንድ Ba'aan jira. tokko Ba'aan jira. lama Ba'aan jira. sadi. Waaqayyo akkasiin jedhe, daqiiqaa kanaa kaasee jireenya kee nan eebbisa siin jedhe. Ameen. Daqiiqaa kanaa kaasee wanta ati abjootaa jirtuun fiixaan sii baasan jedhe. Ameen. Ameen. Akka ati yaaddetti osoo hin ta'in akka kootta si kaasa siin jedhe. Ameen. Ameen, haleluuyaa. Ameen. Waaqayyo daqiiqaa kanaa kaasee eebba sirratti deebiseera. Ameen. Mul'ata deebiseera. Ameen. Deebiseera. Ameen. Deebiseera. Ameen. Deebiseera. Ameen. Deebiseera. Ameen. Deebiseera. Ameen. Namni tokko harka kee akkas gototiiti, dibata gototiiti dhufeera kan koo jedhe. Ameen. Haleluuyaa! Isa darba si dhawwate akka ati hin kaane, ala tolan kaatu isa gassi qabe. Ala tolan kaatu isa gassi qabe. Teessee abjoottee ciiftee ka'uu kan dadhabde, kan shibaa taate, ganama kana harka ol si qabu sii dhufeera. Ol sii dhufeera. Sichuma kaata siin jedhe Waaqayyo. Tajaajilaan sichuma kaata. Ikoonoomii sichuma kaata. Diinagdee sichuma kaata. Sammuudhaan sichuma kaata. Yaadaan sichuma kaata. Amantiidhaan sichuma kaata. Baay'ee kan jirtan, lixa kan jirtan, kaaba kan jirtan, kibba kan jirtan sichuma kaatu. Humnaan kaatu. Humnaan kaatu. Dibataan kaatu. Dhugaadhaan kaatu. Tajaajilaan kaatu. Jijjiiramtanii kaatu. Nama haaraa taatanii kaatu. Nama haaraa taatanii kaatu. Balbala banamaatti galtu kaatanii. Humni Waaqayyoo sirra dhufuu jalqaba. Ituu teessu humna argita, sitti dhaga'ama. Tu ciiftu humna dhageessa, sitti dhaga'ama. Si qosoqqosa dhufee tanas ilaal. ትነሳለህ፣ ትሄዳለህ። ትነሳለህ፣ ትሰራለህ። Haleluuyaa! Nan ka'a, nan hojjedha jedha. Nan ka'a, nan baradha jedha. Nan ka'a, nan tajaajila jedha. Lafa ciiftutti sirraa dhufu. Lafa teessee miidiyaa kana ilaalaa jirtutti humni si kaasu. Dhugaadhaan humni si kaasu. Dibataan humni si kaasu. Sirraa dhufu. Sirraa dhufu. Sirraa dhufu. Sirraa dhufu. Humna dhiiga Yesuuseen. Dhiiga Yesuuseen. Dhiiga Yesuus. Hidhaa keessaa humni si kaasu. Du'a keessaa humni si kaasu. Dukkana keessaa humni si kaasu. Dadhabbii keessaa humni si kaasu. Sirraa dhufu. Sirraa dhufu. Sosocho'i, ka'eera. Ka'eera jedhi. Haleluuyaa. Warri ciiftanii boo'aa jirtan, abdii dhabdanii, fira dhabdanii, mana yaalaa iddoo garaa garaa ciisaa kan jirtan, online kan ilaaltan, YouTube, FB keenya kan hordoftan, miidiyaa moo kan TV abidda buuraa kan hordoftan, kallattii jirtanii akka sagalee kana dhageessanii humna godhadhaa kaa. Ajajeera, baadiyyaatti rakkinni kan sinidhe, magaalaatti rakkinni kan sinidhe, dhugaadhaan dibamtanii karaa ba'aa kan wallaaltan, seexanni digimtiin maqaa kee carraa kee irratti kan hojjete, Waaqayyooti raajiidha siin jedhee immoo raajummaan kee mirkanaa'uu kan dide, faarfataa siin jedhee immoo faarfannaan kee mirkanaa'uu kan dide, kakuu dhageesse waan isaa kan wallaalte, Waaqayyo sa'aatii kanaa kaase sagalee ka duukana nama lafaa si kaasa. Sagalee ka duukaa lafaa si kaasa. Kana booda raftee achitti naftu, adooddee naftu, raatoftee naftu, qaajjaamtee naftu, maraattee naftu, dadhabdee abdii kutattee achitti naftu. Hin kaata siin jedhe Waaqayyo. Ka'i bakka jirtuuti. Ka'i bakka jirtuuti. Ka'i, humna godhadhuuti. Ka'i, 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 ka'i. Si barbaadi dacheen Oromiyaa. Si barbaadi dacheen Itoophiyaa. Si barbaadi Afrikaan. Si barbaadi addunyaan. Kaa, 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 kaa. Humna dhiiga Yesuus. Omanas departido Jidoli bless Clara Bade Baria Aunu Zeti Blay. Ergamaa namootatti mudhii isaaniitti akka billaa biddaa biddaa hidhuun arga. Kana gubaa'ee kana duwwaa irratti hin argamiti. Kallattii afuriin qilleensarra kana qabanii, billaa baatanii qilleensarra gara gaggalaa deemanii ni ilaala. Maalinnaan biyya hundumaa sagalee kadhagaa itti dhaqeetan humna hidhanaan jedheera. Warri dadhaban hin ka'u naan jedheera. Warri abdii dhaban hin ka'u naan jedheera. Warri fira dhaban hin ka'u naan jedheera. Hin ka'u biyya geggeessu naan jedheera. Hin ka'u tajaajilu naan jedheera. Hin ka'u jawweerra ejjetu naan jedheera. Achuma taa'i, ka'een irra jedha jedhi bee dabali. Hin ka'u budaarra ejjetu naan jedhe. Bofarra ejjetu naan jedhe. Heelaa daa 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 daa.